Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota amantii Islaamaa, nageenyi Rabbii keenyaa bakka jirtan hundattuu isin haa dhaqqabu isiniin jechaadha. Har'a gaa Ramadaana takka lama jechaadha. Sadarkaa kana geenye, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waan baatii tana keessa dalagamuu qaburraa eega waajiba Rabbiiti. Inni fardii fi akkaan barbaachisaa sababaa araarama dilii teenyaa nuuf tahu dhaabbatuudha. Salaata taraawiihaa, tahajjuda akka ajaa'ibaa fardeessinee dhaabbatuudha. Inshaallah Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban ghufira Allaahu lahu maa taqaddama min danbihi jaan. Nama baatii ramadaanaa keessa dhaabbate salaata taraawiihaatiif, tahajjudaaf, salaatulleyliif tokkuma ma'anaatutu tokko ma'anaa keessatti. Taraawiyaa fi tahajjuda jechuun tahajjudni halkan keessa dhaabbatamu. Kanaaf insha Allahu ta'ala man da'a Allaha fi Ramadaana itti qaaxiraawee warra halkan keessa Rabbii kadhataa bulee hin jenne ergamaan sallallahu alaihi wasallam, nama sadaqatti bulee hin jenne, nama wantoota garagaratti bulee hin jenne, wanni sababa araaramaa namaa ta'uurraa jaanii ergamaan kan nuuf lakkaawan inni jalqabaa man qaama Ramadaana. وفي رواية من صام رمضان إيمانا واحتسابا، وهذا واجب. Kuni dirqama Rabbiin nurratti dirqama godhe eega dirqamaati. Akkasuma man qaama laylatal qadr.